Hin beeku. Kakadhee isinitti hima. Garuu tokkummaa caalaa, Oromummaa caalaa, obboleewwan keessattuu dhumaa jira. Torbaan sabtii dhufu kottaa nu bira dhaabbadha. Gargaarsa Oromooti miti kan nama dhuunfatu kutaa kamuu osoo hin filatin dhaabbataa turre obboleessoo. Waan qabnu kun kennataa ture, kun hirmaachisaa ture jechuudha. Akka Oromootti nu bira dhaabbadha yoo isinitti tole. Yoo isinitti toluu dide mootu wal nu ficcisiisina. Uummanni keenya wal bira haa dhaabbatu. Wallaahi an hin beeka, uummanni kun hin callisa malee gargaarsa kam irrattu, wallaahi dhalaa teenya tana mee ilaalaam. Gargaarsa fedhe abbaan fedhe haa gaafatu. የሻሼ ልጅ፣ የአሰላ ልጅ፣ የእንትና ልጅ፣ ሰቦንቱ አርሲ፣ ሰቦንቱ ጀዋር፣ ሰቦንቱ ማሊ፣ ሰቦንቱ አሰላ፣ ሰቦንቱ አከሲ፣ ሰቦንቱ ምናምን maqaa isaa dhumarra laala. Dhuma dhumni maqaa jara የአርሲ akkas, የእንትኒ akkas laala. Kun dhugaa jiru. Wallaahi wallaahi laala, bakka feetan feetan gargaarsa masjidaa haa ta'u, ka madrasaa haa ta'u, ka nama dhuunfaa haa ta'u. Ani guyyaa tokko ustaaz Ibsaa fa'aa hojii bakka ustaazonni baay'een jirtutti bar dorgome 500,000 immoo gaafa masjida madrasaa Harar gargaarsiif nu bar gaafa nama sheekaa wayiiti mobaayilii waadaa seen sheeticha dhiyoo kana dhufee asin na galateeffatisa, maqaa isaatu hin beeku nama sheekata. Ummanni keenya hin gargaarata, no problem. Akka Oromootti yoo dandeettan nu bira dhaabbadha. Yoo dandeettan, dirqamaa miti. Ana jedhe kana kun gandummaa miti immoo, gandummaa miti. Yoo dandeettan Oromummaa walitti qabna, nuti dhiiga tokko, akkuma nuti kalee isin dhukkubsachaa turre nu bira dhaabbadha. Yoo dadhabdanillee rakkoo miti. Isinitti isin aaru. Boo'icha hin barbaachisu jechuudha. Dubbii ilmoo namaati. Wanni biraa wanni isin irratti wal fixan tokko hin jiru. Wanni asirratti feemasni mana ebaluu haa ta'u, mana ebaluu haa ta'u, mana ebaluu haa ta'u jedhee wal fixuuf hin jiru. Alleqe wal hin lolina. Ummata walirratti hin kaasina. Dhaabbadha. Dhaabbadhu feemasni abbaa feete dhaabbadha. Aanaa takka aanaa shirkaatimi, aanaa aanaa kuma mee aanaa meeqa qaba garri biraa jechuudha. Homaa rakkoon hin jiru jechuudha. Wallaahi. Homaa rakkoon hin jiru. Homaa rakkoon hin jiru. Galtee nutti galtee akkuma uummanni keenya sirka haara rakkate boruutillee rakkatuun mala. Wal gargaarra, wal bira dhaabbanna. Ka kanarraa fe'e giddiin funyaantu xarii nama dubbisina. Please, rabbi sodaadhaa nu dhiisa. እኔ እንደዚህ አይነት አማርኛ አይመችኝም፣ አይመችኝም፣ አይመችኝም። Nama tuquun jaaladhan, namattis bu'uun jaaladhan. Moraalii namallee tuquu hin beeku. Kakadhee isinitti hima. Garuu sitti himaadha. Abbaa feete himaan ta'a. Laa lubbuu namaatu bada, girgirrii dhiisa. Wallaahi girgirrii dhiisa. የሰው ህይወት እንዳይጠፋ nan gubina, waa hedduu nan dubbisina. Isinitti himaadha. isa ምናምን ምናምን ተው ተውት። እንደዛ አይነት አማርኛ ግርግር ያትራ ምናምን እንደዛ አይነት ጥሩ አይደለም። በጊዜ keessa dhaabadha. Waa'ee uummata Arsii keessa dhaabadha. Gargaarsa jira, gargaaru, አለቀ። Eessatti gargaarama? Bakka an jedhetti gargaarama. Homa rakkoon qabu. Homa rakkoon qabu. Ani iyyadhu, ollaan naa birmata. Abbaan jaalattu ila mana Mubaarak yoo jedhe achi dhaqxee uummata kiyya bira dhaabbatta. Mana Nasriitii yoo jedhe achi dhaqxee dhaabbatta. Mana Makiitii yoo jedhe achi dhaqxee dhaabbatta. Mana Nasraatii yoo jedhe achi dhaabbatta. Even Minilikiin biratti qabrii keessatti yoo jedhe achi dhaqxee dhaabbatta. Because ummata feematoota asirra jiru kan hundarra anatu rakkoo ganda sanii beekaa sin jedha, amani. Dubbi himaan ummata kiyya ka Arsii Bahaa, walumaa gala ka ummata Sikkoo Mandoo Tiktookii kanarra jiru anaa sin jechuu kiyya afaan Oromootitti. Bakka bu'aa ummataati. Paarlaamaa yoo ta'e amma Tiktookiin kuni an bakka bu'aa ummata Sikkoo Mandooti. Rakkoo ummata Sikkoo Mandoo keessa jiru anatu beeka, bakka an dhaqaa gargaara jetti gargaartan, አለቀ. Hiree ummata kiyya muree ka murteessu ummata kiyya afaan amma isinii galee afaan paarlaamatiin. Ishi isinii galee amma. Isinii galee amma. Miira keessaa isinii galee amma hoo amma hoo isinii galee. Isinii galee waan an jechuu barbaade. Isinii galee, girgirri dhiisa. Bakka afaan paarlaamaatiin akkasi. Bakka bu'aan si galee miti, feemasiin guddaan Arsiin qabdu ana. Akka Oromoottis, akka Arsiittis, akka biyyaattis I am number one. Wallahi number one. Namni ija kiyya dura miidiyaa kanarratti illee lafarratti illee dhaabatuu danda'u tokko hin jiru uf jajuufi miti. Uf jajuufi miti. Dubbiin jaaladhu an. An dubbiin jaaladhu. Wallahi lafarrattis miidiyaa kanatti uf jajuuf miti. Namni dura dhaabatuu danda'u tokko hin jiru. Abbaan maan feete nagaya barbaannan ababbalattee na wajjin deemuu dandeetta. Anaan duwida walitti gallaan no no. Gaarii miti. Gaarii miti. Naasliin shira shira jettanii miti shirri an shiru tokko hin jiru. Eenyuun sodaaf shira shira. Maal sodaadha? Giiftara sodaadha hinnaatu ni badaal. Giiftara abbaa fere min aragaa. Warra Ameerikaa jiraatte, Kanaadaa jiraatte, habiibii naan quuxe fitu ana. Abbaan feete hin jedha. Abbaan feete. Nama namummaan kabaja. Oromoo taana kutaa feete ta'i, amantii feete qabaadhu, siyaasa feete hordofi, si jaaladha. I love you. Wallahi si jaaladha. Kasanii raafeen wanni namni an sodaadhu tokko hin jiru addunyaa kana. Nama. Nama namummaan kabanya. Bixibbixa አያስፈልግም. Sitti himaara. Sitti himaara አያስፈልግም. Paarlaamaan ila feemasii yeroo kanatti Oromolleen qabdu, Arsilleen qabdu, uummanni sikkoo mandoo qabu ana. Dubbii himaa bakka bu'aan akka hangaasan Harargee bakka bu'ee paarlaamaa seene sanitti an aangoo lama qaba asirratti. Aangoo lama qaba. Aangoo rabbiin nama kenna. Wallahi hin dogoggorina. Aangoo lama qaba. Tokko bakka bu'aa uummata sikkoo mandooti. Lama feemasii guddaa Oromooti. Hiree Oromoo keessatti illee muree murteessuu danda'a jechuudha. Akka Abiyyi kanatti argite. Abiyyi hoogganaa waraana Itoophiyaati, muummicha ministeeraati. Double face ነው የሱ ስልጣን. Akkasi kiyyallee. Miidiyaan kanatti akkasi. Sagaleen kiyya baay'ee dhaga'amaadha. Attis taataatu feemasoonni. Wallahi attis taataatu. እጥፍ ድርbii isin caalan. እጥፍ ድርብ እጥፍ ድርብ. Attis taataatu. Abbaan feetan hiriyoonni kiyya feemasoonni asirra jirtan attis taataatu. Kan eegaa atti xaalu. Gaarii miti. Isin galee miti. Kanaaf amma gargaarsi sartii jira. Mana eenyuti irratti walii galla. Bakka an jedhetti immoo gargaartan. Bakka ati jette osoo hin taane ati ka kennitus bakka ofi jette osoo hin taane bakka an jedhetti kennita. Kennuu baattu lakkaayame sii deebi'a. Man atti xaraaqar. Kana atti xaraaqar. Irree agarsiifatuuf uummata kiyya ka rakkate kanatti irree agarsiifatuuf kennita taanan qoxirree mallis laallu diqaaladhaan ani an diqaaladhaan siin jedhe bara lakkaayoo siin deebi'u. Wallahi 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 girri girrii takka uumin. Girri girrii takka abbaa feete mantaan. Si galeemi kanaaf adaba waan jedhamu tokko jira hin saalfanna. Ina waan beeytanin isin anumaa baalagee asirraa nama arrabsu kana. Mee anumaa kana jiru dandeettan nu gargaara dadhabdan dubbiin baxabbaxina. Kana gandummaa miti kun immoo gandummaa miti kun. Hiree uummata keenyaa kana gandummaa miti kun immoo gandummaa miti kun. Hiree uummata keenyaa muree ka murteeffatu uummata keenya. Hiree uummata kiyyaa muree ka murteessu uummata kiyya malee የማንም ለቃቃሚ na murteessitu allaqa sitti himaara.